jaalala dirqamaan immoo iyyuu isa harka keessa galfachuu maal kana barbaadeetii miti. Sababni isaatis akkuma isin jechaa turtan jaalalli dirqamaan hin ta'u. Siqaxxil ደግሞ inni jireenya mataasaa akka qabu faallee wantichi fiil godhullee garummoo jireenya mataasaa akka qabu nan beeka jechuun isin na beekuus baattananii waan nan beekuufi kanaafuu wanta akkasiin godhamu sirriin turre waan ta'eef sirrii jirtan isin. Ani isinitti illee murteessu sababni isaatis namni wanta itti fakkaate dubbata. Amma dhuma isaa argutti wanta itti fakkaate dubbata waan ta'eef jechuudha. Ashamaa hordoftoota koo akkam jirtu? Annagaa koo dhagalataa qeessin akkamii hundumti keessanuu turtiin akkam ture? Innaa deebi'ee dhufee jira har'allee maaltu jira seetanii yaa wantoota uumamaa jiranii yaa jechuun guyyaa guyyaarraa oolmaa wantoota taateewwan guyyaarraan jiran hundumaayyuu isin beeksisaa jirra. Viidiyoolee poostii godhaa jirra. Innaa jechuun yeroo darbe haasaa viidiyoo sinaan wajjin guyyaa jalqabaa wal arginee poostii godhe irratti namoonni baay'een koomentii keessan dubbisaan ture. Innaa jechuun namoonni gara gaariittis fudhattanii jirtanii, namoonni gara badaatittis fudhattanii jirtanii. Tariitii gaariitti wanti jettan araara isaanii fa'aa barbaaddanii bakka maaliif jarri haa araaramanii ati jireenya isaanii keessaa bahi maal naan jechaa turtanii. Akkasumallee immoo faallaa isaatiin immoo iyyuu bakka mari'attanii mafaa mucaa kana miidhuu dandeessanii miidhuudhaaf mari'attanii maal jettanii fa'aa koomentii warri naa barreessitanii. Walumaa galatti koomentii naa kennaa turtaniif yaada naa kennaa turtaniif guddaa galatoomaan isinii jira. Kanarra darbee immoo araarrichi yoo jechuun wantoota baay'ee keessa darbinee mafaallee jechuun haala baay'ee keessallee turru qabsoo baay'ee keessallee turru yaa'u hin milkoofne tariitii immoo hin milkaa'u guyyaa tokko yaa'u osmaan eegnaa. Siistamicha maaliif filattee gaafa naan jettan immoo tariitii amma fakkeenyaaf lafumaa ka'ee namni kun nan beeku ka'eetuma ishee wajjin araaramii osoo hin jedheen yaa'u jechuun naamanullee dhiisuu danda'a. Inni waan biraa yaaddeetti ta'uu danda'a jedheefaa yaadaa yookaan immoo iyyuu bakka tuffatanii mafaallee akkasitti akkamitti nama biraa warroota natti dhiyaatanii hiriyoota keenyaan akkamitti nu araarsuu didaniiti ateessaa dhuftee nu araarsitee maal kan jedhullee kaasuu danda'an jedheetan siistamii kana fayyadameeyyuu. Tariitii jechuun ani waan biraa yaadeetii miti akkuma argitan yeroo darbee dhiifama gaafattee dhuftee waan jiru gaafachaa turte isheenis garuu inni fudhachuu hin dandeenye ammallee taanaan isinis amanaan jirtanii. Warri muraasni keessan amanaan jirtanii. Innis hin amanne baay'isee akkasitti nu dhiisee nu biraa deeme argitanii jirtu. Garuu immoo guyyaan itti amantanii akkasitti argitanii araaramanii isaan lamaan wal biratti guyyaan itti argitan dhiyoodha jedhee mayyaada. In argitus immoo iyyuu abshiroomaa miti. Innaa amma akkam gooname jechuun amma yeroo darbe akkasitti jira miti bakka jechuun ani waan baay'ee keessa amma fakkeenyaaf sababbiin ani jechuun waan baay'ee keessa darbeeti miti sadarkaa kanarra geenyeetu milkaa'uu dhabuun isaati sanaaf homaa miti. Sababni isaatis kana caalayyuu milkaa'uu dhabuu caalaayyuu siniinis arrabsabaatiin ture akka nama hamtuutti ilaallamaatiin ture nama gara jabeessa jedhamee ilaallamaatiin ture waan jira hundumaan beektanii. Garuu immoo kana jechuun immoo gaarummaadhaaf gaafa ta'ee abdii kutachuun salphaatti abdii kutachuun hin barbaachisu. Maaliif kaayyoo jalqaba manaa baaneef sana yookaan immoo kaayyoo jalqaba sababa waan sanii beeknee dhuma isaa bareechuudha malee wanti guddaan wantoota akkasiitiin fakkeenyaaf amma isinillee sirriidha. Maaliif wantichi karuma badaa waanuma badaa fakkaata. Gochoonni ani godhaa turellee sirrii miti. Garuu immoo sababuma kanaaf bakka jechuun sababa biraa qabaadhee ani yookaan immoo masfilirraa jaalalli na qabee jaalala dirqamaan immoo isa harka keessa galfachuu maal kana barbaadeetii miti. Sababni isaatis akkuma isin jechaa turtan jaalalli dirqamaan hin ta'u. Siqaxxil ደግሞ inni jireenya mataasaa akka qabu faallee wantichi fiil godhullee garuu immoo jireenya mataasaa akka qabu nan beeka jechuun isin na beekuus baattananii waan nan beekuufi. Kanaafuu wanta akkasiin godhamu sirriin turre waan ta'eef sirrii jirtan isin. Ani isinitti illee murteessu sababni isaatis namni wanta itti fakkaate dubbata. Amma dhuma isaa argutti wanta itti fakkaate dubbata waan ta'eef jechuudha. Kanarra darbee immoo maal isiniin jechuu barbaada. Eshi wantichi sadarkaa kanarra ga'eera. Sinaan sadarkaa dhiifama gaafachuurra geessee jirti. Wajjin ta'uu barbaadu. Isheen wajjin ta'uu barbaaddi waan ta'eef inni immoo nu amanuu hin dandeenye akkuma argitan sana nu amanne. Tariitii ani na amanuun isaatillee na amanuun
dadhabuu danda'a. Maaliif sirriidha jechuun ani haalonni ani agarsiisaa ture suni akka na amanu isan taasisan. Kanaafuu gochoon ani godhaa ture sun sirrii waan hin turreef jechuudha. Anallee osoo ta'ee hin amanu jechuudha. Maaliif bakka jira mitiire namni nama sirrii ta'e tokko wayii haaluma isaa laaltee mafaallee amanuu dandeessa. Garuu siistamiin ani fayyadame sirrii miti haa ta'u tariitii mooyyuu innumti jireenyuma darbeerraa waan ta'e baratee mafaallee ta'uu danda'a hin beekamu inni. Maraafuu Masfinis viidiyoo kana ilaalta yoo ta'e meebii ergaan ani si dabarsuu barbaadu. Anis ta'ee siinaan dhimma biraa sirraa qabaaneetii miti keessattuu ani ulaagaa baay'ee keessa kanan darbee wantoota baay'ee gochaa kanan ture wantoota baay'ee siin jechaa kanan ture wanta biraa sirratti yaadameetii miti. Sadarkuma dhiifamaa kanarra geessanii akkasiin araaramtanii bakka tokko taatanii bakka kaayyoon kiyya inni tokkoffaanii akkasiin araaramtanii walitti deebitanidha. Anillee jechuun wantoota baay'ee keessa galuun kiyya sinuma lamaan walitti araarsuudha malee kaayyoon kan koo wanta biraatii miti ishii akka na amantuun barbaada tariitii in argita jedhee yaada viidiyoo kana na amanii. Dhiifamichallee mooyyuu tariitii carraa lammataa sadaffaallee carraa lammataallee kenniifi araaramii siin jedha. Osoo araaramte natti tola baay'ee. Maaliif anillee aarsaa baay'een kafalaa ture baay'ee. Amma rukutamuu, amma arrabsamuu, amma haamileen kan koo cabuu wantoota baay'ee aarsaa kafalaatiin ture. Maaliif namaaf jettee immoo aarsaa hin kafalta inni sirriidha. Isa kana akka oolmaatitti yaadee osoo hin ta'in garuu immoo kuni wanti badaa yaadameetii miti waan ta'eef osoo dhiifama gooteef natti tola. Ammallee taanaan dhiifama godhiifi Masfin wanti ani si gaafadhu wanta biraa sirraan barbaadu ani waan ta'eef dhiifama godhiifiti sin lamaan bakka tokkotti arguun barbaada sin jedha. Innaa hordoftoonni kan koo immoo mee carraa lammataa hoo akkamitti jechuun maal godhu mee kana booda akka maal akka godhu yaada kana mee yaada keessan naa qoodaati. Kana isinitti himuun kiyya. Ishi mana dhaqneeti dhiifama gaafattee jirti ishiinis. Anis immooyyuu gochoota darban gochoota ta'aa turan wantoota darban sanaaf immooyyuu tariitii dhufee mana kee jeequun obboleessa kee muufachiisuun qananiilee muufachiisuun waan baay'ee godhaan ture. Isa saniif ani gama kiyyaan ammallee dhiifama si gaafadha. Boodas guyyaa tokko immooyyuu yoo waaqayyo jedhe dhiifama si gaafadha. Maaliif sirriin turre waan ta'eef haalichi jechuudha. Kanaafuu hordoftoonni koo jechuudha ani waan badaa yaadeetii miti. Tariitii na amanuu dhiisuu dandeessan sin jedheera. Amma ani waan badaa waan yaannee fi kanuma yaanni kiyya bakka karoorri kiyyas kanuma. Innaa maal sin jechuun barbaade yeroo darbee koomentii keessan baay'een dubbisaan ture meerii hojii akkanaa dhiisii waan gaarii hojjedhu atuu bareedduu kana maaliif hojii fokkisaa akkasii hojjettaa? Wanta akkanaa sirraan eeggamu ati nama ganaa guddatu hojii guddaa namoota sirraa eegnudha. Kanaafuu ati hojii akkanaa dhiisii naan jechaa turtan. Sirriidha hojicha nan dhiisa rakkoo hin qabu garuu hojiin akkasii sirriidha jedhee itti amaneetii miti. Garuu immoo siistamichi jira miti ree bakka jechuun siistama kanaan tariitii harka keenya keessa galfannee bakka wanta kana mirkaneeffannaa jechuun